Keeboor Multimedia Production. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Isaa maal jette mee? Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Yaa aboo waa yaadadhee bar. Haya tuufi. Yaa aboo ajaa'ibuma deemaa bar biyya dachee kanarra bar. Lafa kanarra waan guddoomi. Daawwattoota keenya salaamaan gaafanne dhiifama. Kabajamtoota hordoftoota keenya torban keenya alhamdulillah walitti deebinee jira. Kun sagantaa seequuti. Seequun sunnaadha jennee jirra. Yeroo Seequun hundumaa maal irraa sa'aatii kana ka'a kan itti jedhu dhiyaatu ammoo sagantaa kana. Sagantaa Isaan illee kana. sa'aatii kanatti nu eeguu qabaatu. Isaan illee nu eegaa jiranii. Nuti immoo nu homaa eegnee jiru. Nuti isaaniif of qusachuu malee isaan Isaaniif of qusachuu. Isaanirraa of qusachuu malee jechuudha. Isaanirraa of qusachuu malee jechuun akkas jettee. Isaanirraa of qusachuu malee isaaniif waan silaa isaaniif hin ta'a jenne hunduu isaaniif Allah fillee Allah. finnaaf. Isaan illee ammoo of qusachuu malee nu daawwatuu qabu ta'anii. Akkana ta'anii akka obsan nu daawwatan komentii hedduu torbaan taree hedduu dubbisaa ture. San kanarratti hin kaasnu. Kutaa biraa irra kaasna. Raayyaatti kaasnaan waa yaadadhe beektaa. Raayyaa kana Rabbiin hikma maddaa kenneef. Sana sagantaa biraatiin irraa deebin dubbanna waa'ee nashiidaa waa'ee munashidaa. Garuu mudannoo kana beektaa. Mee mudannoo kana osoo ati himte natti tola beektaa. Raayyaan kuni beektaa. Baadiyyaaf magaalaa. Baadiyyaaf magaalatti. Baddaaf gammoojjii osoo hin jedhin bakka hunda jira. Bakka hunda Rabbiin nama kana Rabbiin sagalee isaa kenneefi dhageessee beekta. Baga Rabbi sii godhe jennaan. Ustaaz keenya kabajamoo fi jaallatamoo Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kalillee ummata keenyaaf gaachana guddaa Islaamummaa hamlee ol fuudhee sagalee isaa tanaan bar onnee nama hundaa saaqee aspaaltii godhatee keessa deema Raayyi. Naam. Yeroo maalummaan nashiidaa hawaasaa Maalummaa hin nashiidaa hawaasa yeroo keessa hin nashiidonni hedduun hin baay'atin. Amma iyyuu bar nashiidaa uummata amma yoo gaafatte ebaluu nashiidaa baasen jedhanii bar amma Raayyaa baasen. Ebalu Raayyaa baasen. Dhiibbaa gochuu keessa kan ka'e hagana. Gara Jimma yoo deemte immoo birraan Raayyaa ga'e jedhu yeroo sagaleen Raayyaa dhiyaatu. Hedduu keessan buunu mee. Hayyee. Achumatti haa dhiisnu. Kanaaf ustaaza keenya wanni jennu sagalee kana jennaan yaa Rabbii nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessee irraa jenna maal yaadatte akkumatti naan jetteeni yaadadhee beekta. Bakki isaa Roobee Arsii gara Roobee Diidaa ture. Barri isaa xiqqoo isa waggoonni xiqqoo xiqqoo fagaatee jira. Nu ammas jirraami? Nurraa xiqqoo achi siqa. Lafaa illee fagoo gadaan isallee xiqqoo jechuun waggoota muraasa haguma albamiin sun ba'ees. Albamiin sun bara inni ba'e sana hin tura natti fakkaata. Bara inni ba'e kana keessa beet kiristaana ortodoksiiti ture. Hin beektatini faaruun isaanillee wanti hundi isaaniiyyuu hin jira. Amantaan hundillee akkuma qabu. Garagara. Garuu beektaa hawaasni keenya egaa waluma keessa haasofna seenaa kana walumaan seeraan quba qabna waan ta'eef hawaasni keenya immoo gabaa haala iddoo waa bitatu waliif fayyadama. Waliif fayyadama. Manneen bilbilaa kunillee amma beektaree gariin amma kaasettoota Raayyaa dur kaasettii bitatan. Erga kaasettiin ammoo xiqqoo dhufee dhufeetiin Miimoorii wanni jedhamu miimoorii wanni jedhamu dhufte uummanni miimoorii kana mana moobaayila bakka moobaayila suphan. Ammallee miimoorii waan gara garaa namaa fe'an Namaa fe'an achi dhaqee achi dhaqee fe'ata. Yeroo achi dhaqxu kana kaa namoonni kana fe'an kunniin amma namni baay'een kollekshinii fayyadama wal keessa fayyadamaami. Ka ati naa fe'e jette sii fe'an. Laala namni yooma gabaadhaaf fe'atan jedhee foldariin hundaa kaa'aniitu qaba. Naam. Kurraayyaa, mazmuurii, maalii Foldariidhaan kaateera hundayyuu. Hunda adda addaan kaatanii beeku. Akka carraa ta'e immoo wal keessa nama jalaa baduun jira bar ka foldariin kaa'ame sun. Wanni namtolchee waan taate. Duuba beet kiristaanni kuni nama qaba hoogganaa qabaami. Namni isa banee isa cufu sun sagalee dhaqee mana miimooriidhaa dhaqee Naa fe'a jedhee. naa fe'a jedhee mana mazmuurii kanaa fe'ate. Maal fe'anii fi mazmuurii guutumaa guutuu fe'aniif. Rabbiin kun hikmaa qaba hikmaa oofaami. Raayyaa kana asii fuudhee mazmuurii san keessa gashe. Allah Allah. Namichi guutumatti mazmuurii fe'e. Raayyaan kun illee keessa fe'ame. Namichi mazmuurii fe'ate akka isaatitti maallaqa kafalee fi kafalee fi gara beeta kiristaana isaa qajeele. Gara beeta kiristaana isaa deebi'ee dhaqee itti banatee ofirraa lixe gara bashannan isaatti ofirraa kute. Kaasettiinuu wal jijjiiraa jijjiiraa deema waan Deema waan ta'eef. Maal Yoo isaa xiqqaate waan ganamarraa haga sa'aatii inni itti deebi'uu danda'u herreegeetu itti banee biraa deeme. Baada dhaalika mazmuurin erga jedhee waan san jedhan san jedhee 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 jiddumatti yaa Rabbii nu badhaate diin Islaama Raayyaan dhufe. Beeti kiristaana keessatti. Beeti kiristaana Yaa Allah. Barsanu yaa Rabbi Nu badhaafteedha barsanu diinii islaamaadha beek. Akka waan diinii islaamaa beeti kiristaana keessatti. Ittiin nu milkeessi yaa Allah Rahmaan jedhe. Innuu jedhee amma waa hedduu jira beektaa. Duuba balaan gad dhalate. Yaa Allah. Musiibaa gam gahe. Musiibaa hagam gahu dhalatanii ummanni kiristaanaa qara dhageeffataa mana isaatti dhageeffataa jiru kun gadi yaa'ee bar beet kiristaana kana marsanii poolisa waajiraa waamanii dhukaasni banamee akka hamaa ta'ee namichuma barbaadan. Baasu boolluma inni seene jedhanii. Barbaadanii barbaadanii deemanii deemanii bakka inni itti daadhii dhugu wayiitu jira. Daadhii afaan keenya mee daadhii maa jennuun wanni xajji jechuudha. Dhiifama namoonni meebii waan sana oomishan dhiifama magaalaa isaaniitti akka oomishamuu fi namoonni waan kana oomishan illee dhiifama nu godhan. Duuba. Fixxee bara. Hin jira hin jira hin jira. Duuba Rabbiin kun hikmaa Rabbiin dalagu keessaa kalqiin kun osoo lakkooftuu ibsaadhaa dhaamse sagantaa san dhaabuu hin danda'u. Silaa bara sanuu hin danda'a bara. Hin danda'a bara. Garuu Rabbiin kanumallee jalaa cufee haga namticha mana daadhitii fuudhanii raayyaa asii biyyatti lallaba. Subhaanallah. Lallabee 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 turanii turanii ummannuu yaa'ee daangaa kutee xumura irra Dhukaasni namicha ba'ee. rarraasanii fidanii balbala banee osseenee cufe. Yeroo inni Hikmaa cufe. Rabbiiti bar. Raayyaa sana kaasnee yaadannee bar kana. Yeroo inni cufee bahu ganaa duuba dubbiin dheertuudha keessa hin gabaabsina. Erga inni bahee booda namicha fuudhanii gara waajjiraatitti hidhaadhaaf kutanii achii cufanii tabalaasha'ee jira. Najisee jira. Qaama oliirraa qulqullaa'uu qaba jedhanii Bishaatti nagan. Bishaan sangaan qalamee waldahii waamee warri isaanii kaa ol jiraniif illee dhufanii fi bifa saniin bifa haarawaan maal jedhanii waan ittiin waan isaanii kana qulqulleeffatan. Katsallaan tokko. Akka wahii alaa kulli haaliin qulqull waan Qulqullaa'ame jedhamee akka isaaniitti ta'e. Qulqullaa'ame jedhamee akka isaaniitti gana haarawa godhaniiti raayyaan akkas godhan maal jechuu barbaanneeti. Kana yoo jennu amantii keessa seenuufi miti. Yaa. Akka jechuun mudannoodha. Mudannoodha. Keessumaayyuu sagantaan keenya egaa maqaan isaa akkuma jalqaba kaafne seequudha. Seequudha, seequudha. Mudannoo garaagaraa immoo gaafa kaaste immoo waa hedduu irraa baratta. Asirratti illee Waa hedduu arganna waan waa hedduu arganna. Ammallee wanni uummanni keenya irraa baratuu danda'u. Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko hadiisatti akki jedhe. Inna allaa zawaaliyali al-arda fara'aytu mashaariqahaa wa magaaribahaa hin jenne. Gaaf tokkollee bar Rasuulli bahaa Rabbiin waliin naa qabee bahaa dhiyaa arge hin jenne. Bakka kotteen gaalatii fi namaa geette diin kiyya ga'u malee nafu hin jenne. Subhaanallah. Ergaan sun tana naf fakkaata. Ergaan sun dirqiidhaan Rabbiin oofee buuse nama kana immoo nama addaati Rabbi umurii isaanii nu haa dheeressu jechuun barbaada. Galatoomi. Egaa waa hedduu yoo kaasne egaa sagantaa keenya irratti wanta hedduudha. Namoonni nu daawwataa jiran akkasitti illee ni hubatan jedhee hin yaadu. Sana sanumaan bira dabarra gaafa tokko beektaa wanta garaagaraa kan nama mudata. Gurbaa tokkotu daataa fayyadama. Daataa ni beektaami. Daataa jechuun? Waayifaa kan ta'in maallaqaan amma amma kaardii bitaa guutaa kan fayyadamtu kanan jiraa miti. Akkuma amma itti fayyadamaa jirtu kana jechuudha. Akkasii miti. Kun daawwattoonni kennayyuu beekani. Anaa miti bara isinillee akkasuma. Yeroo duraatti malee nu lachuu ammaa fi waa'ee hama fayyadamarra. Ayyee. Ammaaf. Ka dura yoo jette Bara Bara akkasuma ufumatti ufuman na dabaltaniifi malee ani akkuma duritti jira. Hin jijjiiramne isee Waa'ee baay'ee fayyadamu jira malee ani. Dhiisi beekti deebine. Gaa gurbaa santu gurbaa ajaa'ibaati beekta. Ayyee. Kaardii bitaa akkasii fayyadama. Abbaa shanii fa'a hin jiraame abbaa shanii kun. Namiyyuu bar madaa haguma gaa isaatiin fayyadama. Akkaataan isaa tokkotu beektaa daa'ima ergee kaardii abbaa dhibbaa naa bite jedheen. Mucaan takkaa daa kaardii abbaa dhibbaa dhaga'een beeku. Shan shan isa Dhibba. Shan shan isa 100 bitee fi dhufe. Shan shan isa 20. Isa 20 moo akkas bitee fi dhufe. Shan baay'isuu dhibbaa shan shan yoo ta'u baay'ee isa akkanatti ilaal. Akkanatti gaarii bitee kennee mucaan akkasitti abaaraa ture daa'ima. Rabbi si haa godhu. Akkana si haa godhu ta'e dubbii ta'e isaan hin fixanne. Dubbiin ta'e Kaardii bitaa akkasitti fayyadama. Inni ada yoo ka 25 keessa qabaate ka 25 bitata yoo 50 qabaate 50 akkaatuma humni isaa danda'een bita. Gaafa tokko dhukkubsatee mana yaalaa deeme beektaa. Mana yaalaa deemee kaardii baasa jedhanii inni gola kaardiiti. Kaardii baasuu dhaqee kaardii nu baasaa jedheen. Jennaaniin birri 50 fidii, kaardiin birri 50 jedhaniin. Lakki, ka 25 kennaa. Hospitaala dhaqee deeman. Filachuun inni kaardii takka dhaqee hin beeku waan ta'eef, kaardiin kaa bilbilaa kana ta'ee. Daataa sana beeka, kaa dur isin fayyadamtu sana. Duuba maal siif waan ati duratti mucaa abaare jette sanii fi namicha haadha mana abaare beekta. Dhukkee kaayee abaare. Maaliifi Islaamummaa keessa gammachuun daangaa qaba jechuu keenya kutaa darbee dubbannee ture torban. Namichatu mirqaane boqqoolloo baadiyyatti amma gammoojjii keessa yeroo naannoof nu argiteetti natti fakkaata. Boqqoolloon kun akkanatti faca'ami maasarratti, ooyiruu irratti, yeroo ooyiruu irratti faca'u achi keessa waan akka manaa xiqqoo goojjoo wahii ijaaraniitu goojjoo san keessatti boqqoolloo kana eegan, jaldeessi irraa eeda, qaamalee irraa eeda. Sanuu yeroo boqqoolloon gahu waddatanii nyaatan, anu nyaadhee bar. Yaa mi'aa gaafa sanaa. Maasha Allaadha. Osoo ani gaafa sana ta'ee as ta'inee uummata keenya fuuldura nyaanne nutti tola ture. Garuu hin jiru. Duuba eegaa beeyta, osoo akkasitti eeguu gaafa maraa inni jimaata naqama. Jaatii qamaa. Osoma akkasitti jimaa qama'uu, jimaa qama'uu, jimaa qama'uu, namni kuni jimaa qama'uu taa'eetuma dhufee guyyuu hin qamaa, guyyuu hin qamaa, haati manaa tuni yaa namana gaafa garillee gara manaa galuun keeri miti. Maaliif akka inni waan sanarraa of qusatu barbaaddeeti. Laakinnahu inni hin barbaanne. Inni ooyiruu isaa tana itti dadhabee qotee maal godhee fideera waan ta'eef haalli isaan ulfaata. Sababii kanaaf jedhee Osoo gaafa garii galtanii jedheen. Jetteen jennaan maal galaani jedheen, ati amma qeetti galuu na eeyda an bararaa jira mirqaanee. Yoo barbaade soli nu bararraa kottee. Bararuu ennedee. Haya jedhee deemee halkan sa'aan 8 yoo gahu, an amma si biraa deemaa jira, addatti hafaa jirta, kaata na waliin jedhee. Eessa deemu inni? Madiinaa Nabii deemuuf. Madiinaa Nabii jedhan. Eessa deemta abbaa ibalu? Bakki an deemu Makkaa Madiinaa. Allahu Akbar. Harama lameen, harama amiin hin deemna. Bakka ganda Nabi Muhammadii deemna. Isiis deemtanii. Marraa tokko deeme, fedha Rabbii guddaate ammas itti deebi'uuf. Inshallah. Duuba kaayaan amma si biraa jedhee. Eessa kaatan ka'e bararaa jira. Yaa abbaa ebaluu, kunoo haaji ebaluu fa'a ka ganda keenya hajjan haajitee ebaluu fa'a, haajitee hojjan dubartiin haajitee ani beektaami. Haajiteen ebaluu fa'a, haaji ebaluu fa'a ka hajjan asii makiina waan Addis Ababaa dhaqanii achi ayyar maarafaa seenanii achirra tasaafaranii deeman malee ka asumarraa qaxxitaa bararan kan hin agarre, akkam bararaan keessan kun jette. Kottu waan nan jennu duruun dhageettu, kottuun bararra siin jedhe, hin bararra'e. Dirqama maalumaan barartan? Amma bararaan kun waa dhufaniif manni keenya waan adda addaa keessa tureen beektaa, ooliyaa ta'e bararuu hedamu. Bara ooliyaan sun illee kakoola barar hin agarre. Ooliyaa ta'e bararuu hedamu, maaluma jettee bar cinqamtee eegaa turte. Yoo sa'aatiin gahu amma si biraa ka'ee an sassaabadhe haramaa na waamani. Xirritu dhufeef. Xirriin dhufee kaatan afaan sigati asii deemaa jira. Haaya, rakkoo hin qabu jetteeni, dhuma irra dirqamaatu isillee faallaa itti ta'e kaa. Waan haaraa itti ta'e, duraa waan akkasii hin jiruu miti. Akkanuma ol kaaniin barra akkanaa waan jenne hin jiru. Kanaafuu jettee toole jetteetii dhuftee narra bahe jee. Akka hin bararra akkan asumarraa bararani. Ana baatee si barar sanarra ba'e. Ana baay'ee si bararsan irraa bahe jedhe. Dubbiin dubbii mirqaanaa waan taateef, Islaamummaa keessatti mirqaansi daangaa qabaa duraa dubbannee, dubbiin dubbii mirqaanaati. Asirra baatee goojjorraa utaalee daaraa bahe, lafa kaan lafa dha'e. Achirraa inni bararuuf yoo akkas jedhu. Yoo akkas jedhu gaa wanni wannaa miti mirqaana. Booleen jiranii bara. Boole mi bar ooyiruu keessa jiranii hin irraanfate kaa, mirqaana daangaa qabdi hin jenne. Duuba achitti deemee asirratti yoo waa'ee mirqaanii daangaa qaba jennu, waa'ee asitti waan kanaa yoo kaasnu bar akkaataa namni mirqaanii daangaa itti godhaadha. Waanuma jirtan hunda keessattuu daangaa godhaadha. Wanni dalaydan hundi immoo waan amma dalagaa keessa inni dubbannee hin jiru. Waan mirqaan asirratti dubbanneera. Ergasii erga lafa dha'ee booda bu'achi nurraa. Kennurraa illee akkanatti ceekuun dhaaban. Dhaabar ka'achi nurraa kasii waliin deemee ogurgaa. Amma li'annahu Kasii waliin deeme galman ga'u. Galman ga'u, kasii waliin deeme ogurgaa bu'in irraa maal balleessite meesii? Wanni dhagaa kaayyootu galma ga'uu didee bara. Galma Akka ga'uu isaa yaadan ta'uu didee bara. Amma mee haramaa na waamanii ka jedhe. Isa isiin haa deemnu hin jenne. Haa deemnu hin jenne, ittuu himte. Haaji ebaluu fi haajiteen ebalu bar ayyar maarafaa Addis Ababaatiin aeropilaan hin bararan malee maasarraa qaxxitaa hin bararre. Kaasii qaxxitaa barartan kun. Ajaa'iba, beektaa, waa'ee jaarsaaf jaartii kaasnaan tokko yaadadhe. Gaafa tokko, beektaa. Yeroo tokko tokko isiniif fakkaatee mirqaanni Akkas hin maasaa fi ta'inaa. hojiirra akka isin hin bararsin jechuu barbaanne. Akkas hin ta'in naanni. Jaarsaaf jaartitu gaafa tokko mana keessa turan. Mana keessatti darasaallee fudhatanii, beektaa, nafaqaa. Osoo waa nyaataa jiranii jaarsi aaree galee, beektaa. Aaree galee halangeera dhaabe jaartiirra. Osoma humaan balleessimu. Waan dhabaman gaa maal taate? Bara waan dhabaman. Bargaa uummanni keenya yeroo tokko tokko waan alatti aaresan illee yeroon Bara achi dhufanii reeffatanii. Achitti. Isa booda Rabbi isaanii adiis. Akka malee aaree irra kaa'e. Maal balleesse ka jedhuuf immoo torbaa walitti deebina. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itti fufaa, torban nu eegaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomii. Keebor Multimedia Production.